Namarraa nama akkamtu jira? Nama kitaaba kanaan numa qaqqara'aadha. Ala goojjoo waan akka shaqaxa dukkaana xiqqashe keessa gad gombobee taa'u san kasan yaaduu jira asuma taa'ee. Nama ilmii si haa barsiisu jechuun irra goojjoo shaqaxaa ta'ama tokko hin dabarre tan keessa kanatti rakkatee seenu san sii haa kennu jechuutti karra gammaduu jira. Bar ilmiin umrii isaa hunda jiraataani itti kabajama zalaalam mee dukkaannaa irra seenee boru kasaaree irraa bahu sun faayidaa kam isaa qaba. Arra namni wanni itti hawwaadhaa jiru odoon silaa rizqii babbar odoon silaa kitaaba ar'uma baree guyyaa tokko baruun odoo taate ar'uma baree ar'uma eeybifamee ganda tokko keessa qubadhee anis biliyoona maliyoona 2 3 4 5 naa buusanii hawwiin nama kaanii ilmii keessa jirtan. Ilmii tana duniyaan arkachuudhaaf jechan qaraanu. Beeytanii? Duniyaan arkachuuf jechan qaraanu. Ka dhalaatis heerumuudhaaf jechan qaraanu. Isiin heerumuuf. Isiin nama faayidaa qabu heerumuudhaaf jechan qaraanu. Ilmii Rabbii jecha qaraanu. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya barattoota, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eegaa Rabbii waliin nu qabee waliin nu jiraachisee hangammaatti guyyaa tokko fayyaadhaan nagayaan Kitaaba fiirra dhaqatanii yaada tokko malee kan hin beeloyne kan fayyaa hin dhabne ooluun waan laaftuudhaa miti. Ni'maa Rabbiiti alhamdulillaahi jechuun baatii Shawwaal bultii 15 irraa jalqabnee hamma ammaatti hamma Zulqaadaa kunoo har'a 28 guyyaa lamaa qofaan nu hafe jechuudha. Zulhajjiin dhalachuudhaaf hanga har'aatti geenyee kitaaba keenya qaraanee waliin gammannee jiraachuun tun ni'imaa guddoo. Tanaaf obboleeyyan kiyya ni'imaa keessa as kunne irratti yooniif Rabbi shakkarre ta fuulduraattis Rabbiin nuuf ida. Wanni barbaachisu kitaaba hanga qaraanee kitaaba hedduu walirra guurre. Kitaaba hanga kana akkaan kitaabni wanni barbaadu bilcheessu barbaada. Namarraa nama akkamtu jira? Nama kitaaba kanaan numa qaqqara'aadha. Ala goojjoo waan akka shaqaxa dukkaana xiqqashe keessa gad gombobee taa'u san kasan yaaduu jira asuma taa'ee. Ni dhageessanii? Wallaahi nama san yaaduu jira. Nama ilmii si haa barsiisu jechuun irra goojjoo shaqaxaa ta'ama tokko hin dabarre tan keessa kanatti rakkatee seenu san si haa kennu jechuutti karra gammaduu jira. Maal jettan jara? Bar ilmiin umrii isaa hunda jiraataani itti kabajama zalaalam. Mee dukkaannaa irra seenee boru kasaaree irraa bahu sun faayidaa kam isaa qaba? Yaanni namni yaada akkasii qabu asaa deebi'u. Dhiisaaf irraa yaada akkasii. Duniyaallee yoo yaadan waan guddoo qabachuu gaarii. Biliyoona faa, tiriliyoona faa kana odoo harkadhe yaa Rabbi san ka halaal naa kenni faa jechuun gaari malee dukkaana jijinnii kanatti qalbii gad deebisuun kan kuunuu kasaaree keessaa gayyaa'u akka ta'u wallaale ka keessan maraate namni maraate su'uuduma kun irraa ifiifuu hidhaadhaan amal lama ama akkana keessatti cinqamee as yaa'e kana waan mataan tuqameef jecha an baharuma kanatti if darbuu irra naa jiraa jee gaqqaceela jechuudha. Hogguu maraate akkas ta'a. Isin kun fayyaadha qabdan. Ummata fayyaa qabu. Namni fayyaa qabu namni dhukkubaan hin tuqamin ka fayyaa qabu ilmi waan boru isa fayyadu gad ilaala. Abaar amataa sodaadhaa fi arra facaafatanii jan ni beeytanii. Abaar amata abaariin na seena. Yoon arra mana taa'e jechuufi waan arra nyaattuu bara waan shanyii arra gabbaaftu tan. Abaar amataa sodaadhaaf jecha har'a facaafatanii jan. Kanaaf wanni barbaachisu ilmiin tun nama hedduu itti fayyadame. Waan akkanuma qilleensa irratti himnee ilmiin tun nama hedduu fayyaddee lakkii jennuu miti. Biyya teenya tana keessatti dhuga hiyyumaa ture. Hiyyumaatu hedduu ture. Hiyyuma saniif jecha dargaggeessi hoggaa gabbahee rakkatee rakkatee bakka silaa kitaabni duraa ka'etti waa lama gufuun afaan dhufte. Takka gufuun takka fuudha. Ta lammaffaadha. Ta lammaffaa duniyaan dalagadha je'ee goojjuma hamtuu tana keessa keessaa'uu magaalatti. Obboleessa isaa tokko arke ka goojjoo hamtuu tana keessa bar walin rakkatee taa isa malee isa hun fuutu bar. Jimaallee bakkitti afaan kaa'achuu fedhu bakka akkasiiti. Akka waan faayidaa qabu. Kuni gufu. Gufuu sheeyxaanni miidheessee nama duratti as yaasu. Yoo qaraate abbaa maal taata duniyaa irratti sababa ilmii kanaan Rabbiin ol si fuudhee nama keessa kabajamtee rizqii illee rizqii wayyaa guddoo Rabbiin sii kenna. Arra namni wanni itti hawwaadhaa jiru odoon silaa rizqii babbar odoon silaa kitaaba ar'uma baree guyyaa tokko baruun odoo taate ar'uma baree ar'uma eeybifamee ganda tokko keessa qubadhee anis biliyoona maliyoona 2 3 4 5 naa buusanii hawwiin nama kaanii hawwiin nama biraa akkasiin jedhe. Har'aan tana ilmii keessa jirtan ilmii tana duniyaan harkachuudhaaf jechan qaraanu. Beeytanii duniyaan harkachuuf jechan qaraanu. Kadhalaatis heerumuudhaaf jechan qaraanu. Isiin heerumuuf. Isin nama faayidaa qabu heerumuudhaaf jecha hin qaraanu. Ilmii Rabbii jecha qaraanu. Isiniif gala? Tanaaf obboleeyyan kiyya. Namni yaadni isaa kufe inninis kufee beeka. Dura kufina kee wanni beektu yaadni keessi keessaa kufuudhaatu dura si kuffisa. Nuti wanni waywaannuuf wanni dubbachaa oolluuf isin kun hundinuu fayyadamuudha feena nuti. Ammoo tanuma jaalachuun nuti sawaaba arkanna. Dhageessanii? Isin hundinuu fayyadamtanii biyya tana akkuma amma ilmaan hedduu ummata ilmaan ummataa if jala guddisaa jirtanitti ilmaan if jala fuutanii ilmaan sunis akkanuma bakka gayuudha feena. Hogguu san diin kun mana hunda seena toohinni. Tanaaf obboleeyyan kiyya waan aduwwii nama gaaddu beekuun gaari. Fira aduwwii fira seehuun gaarii miti. Nama keessaa bahiitii dukkaana dhaqiju. Nama keessaa bahii mana uteelaa galiitii ichii waa daddalagi namaaf sarraatan nyaata iju. Ka dukkaana namaa keessa dalagi siin ju. Ka makiina safiirra been gabbayi tunuunuma taati. Waa sumuuni sumuuniidhaan namarraa wali qaqabadhu ju'u sun xilaata keeti malee fira keetiimi. Maaliif dalagaan irraa olii ilmi tarraa olii. Maaliif huccuu dhodhootuudhaan huccuu sirratti dhodhoote yoo qaraate garaa goggogaa hidhattee yoo qaraate waan deemtu san ittuma geessa. Yoo ajalli si qabees sawaaba qabda. Ulamaa'iin duratti ikkitti qara'aadhaa turan killee jibriidhaa keessaa guuranii killee jibrii tana akaawwatanii kana qamaan tana nyaatan nyaatumaafu. Daboo ja'aniitu huccuu walirra tuullatanii jibriidhaan akkattii sodhanii akkattii sodhanii kana uffatanii qara'aadhaa turan. Waan takka tanu geessee jira. Nulleen fiinxi si'ii kan nu ga'e naannoo hundatti odoo hin taane naannoo gari gari jirti wanni sun. Bakka takka ammallee hin beeka kitaaba laamiyaa sarfii tan jaan tana qaraana ganda tokko ni qubanna jennee dhayne maqaan tuqu gandayi achirrallee dhuftan hin beeku akkasitti hogguu dhayne gandi waan nyaatu hin qabu ifiifuu buna gurraacha galgala masiida bulle buna gurraacha qofa nuu dhaaban. Buna gurraacha kana dhuyneet halkan rafne. Ganama asuma ganama bunni gurraachi sunuu hin jiru. Bullee ganama gara qaraatii yaana jennee yaane har'a numa dhayi. Qaraaneetuma galle. Galgala hogguu dhufnus bunuma gurraacha santu jira. Wanni biraa tan akkatti afaanitti tuqan hin jirtu. Sanuma dhuynee rafnee ganama kaan yoggaa yaanu jilbii kun dhikit dhikit jaa nama baachuu hin danda'u. Nama baachuu hin danda'u. Mataan kunis si dhukkuba. Akkasitti hoggaa sadii moo kan akkasi bulle firraa ganda san dhiifnee irraa yaane. Akkas turan jechuun ilmii tana. Arra sadarkaan sun wanni akkasii sun hin jirtu. Arra alhamdulillah bakka ol seente nyaatteetuma jiraatta jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya rakkoon ilmi irraa nu guysituus hin jirtu. Inshaa Allah duniyaa ni quuftan. Ilmii siraabsaati. Duniyaadhaas biliyoona tokkoon kenna akkanaan kenna jechuudha teesse yoo rabbi fedhe. Maaliif wanni inni akkana jiruuf eega jabeenyaati laafinti jira fa inna ma'al usri yusra. Tanaaf jecha hiyyumti turte asiin booda quufumaa dhufa malee wanni biraan jirtu. Tanaaf gara wanni hin arkamne wanni qaaliin akkaan qaaliidha ilmi. Ilmii tana haa bilcheessinu. Ilmii tanaan biyya teenya haa fayyannu. Eega Rabbiin hiree tana nuu kenne Rabbumaan nuu kenne hiree. Rabbumaa hanganumaa qalbii teenya tana asitti as qabee bakka tanaa damoosa qarshii 10 hin fudhannu. Fudhachuu dhiisee taabaa meeqa qunnamna. Rabbummaan odooti isiin tunis akkana ta'uu beekuu nurra laaffisee ilmii tanatti nu naqee wajjiin nama tuulaa kanaan wajjiin nu jiraachise jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyyaa wanni niin ji'u akka waywaataatti illee wanni niin isiniitti waywaadhu ilmii jabeeffadhaa. Ilmii tan asuma qofa nu bira taa'a darasaa nuu taa'a jechuu kiyyaami. Bakka ilmiin jirtutti bakka ilmiin jirtu hunda irraa ilmii fudhadhaa jechuun fedha. Ammoo wanni niin ji'u ilmii keessa jala kanarraa bilcheessaa ol ka'aa malee namni gubba'aa gad hin guddatu jalarraa ol guddata jala kanarraa jabaachaadha. Ilmii gadii tana bilcheessa akkasitti ilmii olii gayaadhaan isiniin jedha. Dhaamsa kiyya kun. Namni yoo jalarraa ol hin guddanne muuyni jala qal'aadhaa kadamee gurguddoo gubbaadhatti baase qilleensa gabaabaadhaa jiissa. Yoo jalarraa ol dhaqee dameen isaatii fi hudduun isaa kan wal mizaantee wajjin jiraattu taate namtichi jabuma kanaa jiraata caayaan isaatiin nama fayyada nurra kufaadhaaf namni sodaatu hin jiru jechuudha. Tanaaf awwanni niin jiru kitaaba jalaa tuffattanii olitti nuu galan ji'ina kitaaba jala kanarraa ol bilcheessaa olitti ciqilfatteetumarra teessaa kitaaba hundarraa matni isaa bilcheessa hundarra hadiisaas mutuuna nahwiirraa mutuuna musxalaharraa mutuuna usuularraa mutuuna kitaaba xixiqqaa kan hundumaa sarfirraa hin matnuma kana bilcheessaniit eega sharii dhayxee wanni si dhibu hin jirtu. Tanaaf hogguu dubbataa oolan hogguu ulamaa'ii yoggaa dubbatan irra hedduu keessan wanni ja'an namni bishaan killaa keessan qurxummiin qabin bahara keessa qabuu hin danda'u. Bishaan killaa keessattuu si harkaa mucucaatte bishaan qorii jechu. Bishaan qorii keessattuu qurxummii mucucaattee kutteemi. Haya utaaltee bahar seentee akkami qabdaree achittuu qabuu dadhabde. Tanaaf xiqqoorraayi guddotti ol guddatan. Rabbaaniyyoota jechuun ulamaa'iin maal jedhanii fassaran man yurabbii bisigaari ilmi qabla kibaarii. Ulamaan rabbaaniyyuunaa tahaa kan rabbiin jee sun man yurabbii bisigaari ilmi Abdullah ibn Abbaas akkana jedhe. Nama xixiqqoo ilmiidhaa namaa raabsee saniin nama guddisu qabla kibaarihi gurguddaatti kennuun duratti. Jalarraa ol nama guddisu jechuudha. Sheekh Muhammad Saalih Useymiin maal jee? Kuunuu rabbaaniyyiin jechuun kuunuu jaamiciina beeyna tarbiyati wa ta'aliim. Jidduu waan barsiiftanirra nama leenjisuutii fi jidduu ilmii nama barsiisuu wali qabaa namaa raabsaadha. Akkana jechuu jee jechi rabbii sun. Tanaaf obboleeyyan kiyya. Leenjii jechuun akkatti sagaddu. Akkatti sagaddu si barsiisu. Yoo wallaalte dalaganii dalagaan si barsiisu. Jechaan si barsiisu. Kun hundinuu karaa barnootaa irraa karaa barnootaati. Karaa barnoota nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami namaan barsiise jechuudha. Dalagaaniin nama barsiisa nabiyyiin. Salluu kamaa ra'eeytumuunii usalli kaana sagadu gartanitti salaataa jedhe. Har'a jechaaniin nama barsiise hadiisa namaa himee. Har'a nulleen xariiquma saniini bakka ga'uu dandeenya. Tanaaf obboleeyyan kiyya jajjabaadhaa jechuu isinii dhaama. Jajjabaadhaa. Bakka tana keessa gufuu jira. Sheeyxaanni gurguddaan asii hojjataadhaa jira. Halkanii guyyaa asuma deemu kanatti hasaasaadhaa jira. Karaa ilmiin amma bakkarraa qaariyaa bultee fi as iddoo nama meeqaatu si waswaasa dide malee bakka meeqa si waswaase. Bakka meeqatti odoo chidhayte, taraa takka boo odoo fuute, taraa takka odoo dalagatte, taraa takka odoo siiriyaan tee biyya alaa jirti, deemtee biyyumaa Su'uudii sani duutuu jiraattu odoo chi dalagatte. Kana hundaatu jira. Isaan barbaada teessoo isaatii beeka. Isaatu hoggaa takkaan si dadhabe kaan saahiba kaanis si kan kun kaanis akkaataa kana jechuudha. Xariiqa ilmii keessa ni jira, xariiqa jihaadaa keessa ni jira, xariiqa amalaa keessa ni jira. Bakkuma keessa hin jiraanne hin qabu. Kanaafuu kana firraa beekuun nu barbaachisa. Kara nun hambisin. Ni beektanii? Karatti nun hambisin. Boqonnaan gabaabduun tun nuti wanni isinii wanni silaa walitti dhaamne. Namni kurna zulijjaa kana keessa. Kurni zulijjaa kun akka ashral awaakhir Ramadaan. Akka ashral awaakhir Ramadaan. Ashral awaakhir halkanii jaba. Halkaniitu jaba. Darajaa qaba. Leeylatul Qadriis achi keessa jira. Kana keessa guyyaa ajjaba immoo. Guyyaa kanaa keessa qiraatii Qur'aanaa zikrii Rabbiitiin ilmii muxaaluudhaan kanaan soomanaan waan amalan saalih ta'e, sadaqaa yoo qabaatte sadaqaan, waan dalagaa gaggaarii ta'e hunda magaalaa Rabbiitti dhiheeffachuu qabda jechuu as keessatti. Kurni kun kurnakkaan wanni ati gurguratte keessatti kaan qaaliiti. Zikirii godhaadhaa deemtuus, Qur'aana qaraatuus, soomana soomantuus, sadaqaa sadaqattuus, hundaahuu mal amalu saalih dalagaan gaggaariin ayyaama kana keessatti ayyaama biroo keessatti kaan caaltuun taane ayyaama kanarra caaltuun taane. Ayyaamni kun ayyaama dalagaan gaggaariin tanuma feetee haa taatu isa keessatti kaan caaltu dalagaa ayyaama biroorra. Kana keessa soomanni ni seena jechuudha. Feetu ni sooman, feetu qaraatii Quraanaa qaraat, feetu ni sadaqat, feetu immoo zikruma gootee halkanii guyyaa walitti dhaabd, feetu du'aayii godhat. Hundinuu wanni ibaadaa jedhamu hundi as keessa sawaaba guddaa sii qabdi. Tanaaf qiraatiilleen odootuma akkasiitu namni yoo fedhee ni soomana, yoo fedhee Qur'aana qaraatii Qur'aanaan walitti dhaaba. Tanaafuu boqonnaan bakka tana kennamu qabdii jechuudha. Boqonnaan bakka tanaa tanaaf boqonnaa hanga kana harkachuudha qabaa namni. Laakiin isin muxaalli ilmiitiin itti fayyadachuu qabdan akka jabaa. Soomana keessanii feetan soomana dalagaa gaarii san keessa jirti akka gaariitti itti fayyadachuu qabdan. Uummanni immoo irra hedduun soomana qabatanii soomanu jira. Kuni namni gariin akka jedhu kurna saylan zulijjaa malee kurna kana soomanuu nuti isaa fuunaa akkana jechuu fa'aa jira. Kuni umuumni gariin salafaatti dalageeti jira. Umuuma kana. Ammoo hadiisni Rasuula Rabbii an ka soomanu hin garre kurna zulijjaadhaa ka jiru tuqaadha hadiisa da'iif. Tanaaf umuuma san keessa ni jira. Umuuma san qabannee itti dalay. Saniifuu kurni hangi kun wanni isinii kennameef boqonnaan hangi kun akka itti fayyadachaniif. Warra itti fayyadatu Rabbiin isin haa godhu. Warra ilmii tanallee baratee ilmiin tun itti lacceelloo taatu Rabbi isin haa godhu. Harree faayaan gangalatte, harree meelkuuriidhaan lafatti gad deebitee dhukkee keessaa gangalatte. Rabbiin numa hundaa hun godhinii. Warra faaya kanaan ifillee fayyadee namallee fayyadu Rabbiin nu haa godhu. Warra ifilleedhaa tokko oomee biyyallee tokko godhu Rabbiin nu haa godhu. Wanni barbaachisu irra hedduun namaa akkuma reefu jarri jeesanii irra hedduun namaa boqonnaan waan gabaabduu taateef gandan waan deebi'uuf hin qabu. Nama gandi isaanii itti haajamu yoo taate malee. Namni gandi isaanii gorsaaf itti haajamu halalaw je'ee dhaqee akkasitti gandatti kurna caalmaa kurna zulijjaa kanallee gandatti himee ciidaa booda waan dalagan akkaataa itti deemanillee gandaaf himuun bareeda. Akka mirqaanaan iida sagadan san godhuun heddu gaari. Ammoo kun waan deemuuf hin qabu bakkuma jirutti yeroon tun yeroo gabaabdu ayaamu tashriiq sadeen dhumnaan walit deebine yoo Rabbi fedhe. Dhageessu. Kanaaf inshaa Allah boqonnaa tanatti nu hundinuu fayyadachuu qabna. Namoota da'waadhaaf akkasi gara gandaa deebu malee sun gara gandaa da'waadhaaf deebinaan maal ta'uu qabdi wanni inni himu tokkummaa. Ummanni keenya tokkoomuu qaba. Tokkoomuu qaba. Ibaadaa Rabbii jabeeffachuu qaba jechuu tana himuu kana kan himu. Aqiidaa teessan jabeeffadhaa. Firaqa addaan nama babaasurraa if eega'a jechuun firaqarraa gurri keessan duudaa ta'uu qabaa. Bakki ilmi irraa fudhatan hadiisaa fi qur'aana irraa fudhatan jechuu tana laal gurra namayyuu buusu qaba. Maaliif akka ummanni keenya yoo isaaniiti namatti irkattummaadhaan yoo dalagan malee kophutti ulamaa'itti as maxxananii yoo dalagan diin kun diinii mitii ulamaa'iin tun suuta yaatii ka suuta yaa'u nun baasuu je'ee jarjaree kaallayyaan buun. Isiniif gala? Nuti har'a wanni itti amannu maali seetan? Ilmii barnootatti amannaan jedhe. Da'waadhaan biyya waliin geenyaa jechuutti amanna yeroon. Ni beeytani? Yeroon tanaa turra diin keenyaa faayidaa qaba da'waa godhuu. Waraana fudhannee loluun faayidaa diin kanaaf ammaaf nuun qabdu. Ni beeytani? Ammaaf da'waa goonee nu hundi kun ammoo daa'ii yoo taane biyya teenya tana yoo gufuun dhufte dongoraa fudhatanii gufuu karaa irraa kaasan. Yoo gufuun tanuma miilaan qaqqabanii irra deeman faa taate hoo yoo matumaanuu gufuun karaa hin jirre hoo itti jettee dalagaa tee bakkaan geessee ooyruu tee facaaftee akka gaariitti oomisha sii fiddu godhatta jechuudha. Tanaaf waan inni kana kaaseef qilleensa xixiqqaa tokko biyya keessa jira. Abalu Alshabaabii wajjin jira, abalu maarree wajjin jira, abalu kana ja'ameeti wanni kanaa jira jechuudha. Wanni kanaa nuti immoo ittiin amannuu quba qabaadhaa jechuun isinii hima. Ni taati moo hin taatu? Ni taatiimi? Kanaafuu wanni nuti wanni jabduun ummata keenyaan jaaru tan biyya keenyaan tolchinu ilmii tana. Ilmii tanaa ni tolchinaa. Ogummaan nuti karaan nuti lafa kaayanne biyya teenya tanaan tolchine jennee ifilleen tolchine jennee lafa kaayanne ilmii tana akka gaarii barachuu. Isiniif galaami. Tanaaf hegereen teenya dalagaa guddoon nu eeggata. Namni dalagaan guddoon eeggatu wanni dalaguun meeshaan isaa qara ta'utti haajama. Meeshaa doomaadhaan ooyruun seenan. Meeshaan doomaan yoo ooyruun seente akkam si godhe gara si'ii ta'e asumaa dif ja'a. Waa takka bakka waa takka illee hojiin achi sirraa achi niitu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya wanni niin jiru wanni walitti dhaamman ilmii muxaaluu ilmii qara'uu gilgaaluu haa jabeessinu. Warra ilmiin galteef Rabbi nu haa godhu. Diinaggee Rabbi fidaa ilmii jala deema. Diinaggee sanii diinaggee xaliila gaara namarra jige namatti hin taane laa. Diinaggee gariin gaara namarra jige sitti ta'ee halkanii guyyaa ati matumaa si dhukkuba. Halkanii guyyaa mataa si dhukkuba. Kuni ba'uma Rabbiin siin mokkoruu sirra kaa'ee taate ittiin qananii. Diinaggee bareedaa. Ilmiis raabsaadhaa isaas wajjin raabsitu. Ka bakka beeloyte dhayxee ilmii himteefi ganda saniif waan jiraataniin raabsitu. Ka akkasii Rabbiin nu hundattuu haa kennu. Rabbiin ka akkasii nu hundattuu haa kennu. Nu haa gammachiisu. Isin kana hunda ilmii Rabbi haa barsiisu. Isin kana hunda warra ilmii baree, warra ilmii baree biyya teenya fayyade Rabbi isin haa godhu. Warra biyya isaaniitiif dallaya tahee balaan akka biyya hin seenne godhu san Rabbiin isin haa godhu. Walumaanuu Rabbiin nu haa fayyadu. Inshaa Allah kheyriidhaan Rabbiin waliin nu haa deebisu. Dalagaa asiin dura dalaynees ta wajii isaa nuu godhee Rabbi nurraa haa qeebalu. Tan fuulduraaf boqonnaa tana keessa ni dalayna jennullee irrallee nuu mijjeessee nu haa qeebalu. Ummata kheyriin gammachuudhaan walit deebi'ee fahamii ajaa'ibaatiin walit deebi'e Rabbiin nu haa godhu. Tanaafuu gaa dhaamsi kiyya kanumaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.